filamte abbani Gabriel Samira Elizabeth Islafa ulfina kee durbe hundumtuun gugguufa abbaa hiriyaaqo siyaare dafuuraani abboota ramamta filamte abbani nagaan si baata'u siin jedhe ergamaan fuula kee gugguufee kabajaaf ulfina isarraa argeera kabaja kee adako nagaan si baata'u anis siin gugguufa siif buusee jilbako akkamiin naaf ta'aat gara koo dhufuun nagaa kee dhaga'ee ulfi garaa keessaa utaalee gammachuu dubartoota keessaa ati adda durboo durummaan ulfoofte durummaan deesseetta kan nuuf ta'us hin ba'u lapheen koo waan gaarii waa'ee kee dubbata durbee qulqulleetti uumamarra caalta abbaa hiriyaaqoo safuuraan si faarsee ulfina kee nima baay'isuudhaan miti mi'eessee xiqqeesse filannoo sillaasee deessuu waaqa uumaa ayyaana argatte ulfina durbummaa ragaa samiif lafaa kan wangeelaa qabna kanaaf si jaallanna siidhaaf saganna abboonni hafuuraa warri gooftaaf dhiyoo gaaddisa nuuf ta'i haadha waaqayyo jedhanii mararteen si galateeffachaa kadhannaa keen ba'an dhiphuu gaaraaf dacha kadhannaa keen ba'an dhiphuu gaaraaf dacha deesseessa ilma abbaa tokkicha ilma kee osoon jijjiiramiin durbee ulfinni kee hafuura qulqulluun ulfooftee kan deessee sumada yaa harme uleen Aaroon kan ofiin laliste warra dhagahanii Isaayyaas dubbatee kan galbeeffataniif Daawitis dabale maarree dhaloonni ammaa kanan galbeeffanne isheen deessee qabdi Yesuusiin alaa yoo jedhu saalfanne kun jedhamuun hafuu Yoseefuu sodaatee halkan abjuu isaatiin ergamaan mul'ate Maariyaamin fudhachuu gonkumaan sodaatiin kan garaa ishee jiru fayyisaa addunyaa ulfishee hafuuraani eenyurraa baradhee si salphisaa harmee raajotaaf abbootiin Gabriel ergamaan kabajaan si waame Elsaabeet ragaadhaa anaaf waa'ee keetii maafan si ganaree bulee garaa kooti riqaa ce'umsa koo ilma keenaaf kadhu cubbuu addunyaarraa rakkan galfadhu mirgalma kee jirtaa ulfinaan marfamtee addunyaan karaa kee dhiifama argate ayyaana qabeettii ulfaadhu yaa durboo si waliin miidhagna nuuf taateettas immoo ani yoon si ganee mirgi koo naganaa gonkumaa sin ganu siifan qabay maana gonkumaa sin ganu siifan qabay maana addunyaan narraasuu waa'ee kee sossobee dhugaa kee lallabaa wangeelaan katabe siifan jilbeenfadhaa sodaan qabu shakkii dhalootaan jallisiin wangeela dubbistu gaarummaadhaan hiiki maqaa keen ol kaasaa addunyaarra marsee waa'ee kee lallabaa wangeelaan caqase har'a addan ba'iin yaa durbee haadha koo si malee hin bareedu anaaf galgalli koo maqaa keen ol kaasaa addunyaarra marsee waa'ee kee lallabaa wangeelaan caqase har'a addan ba'iin yaa durbee haadha koo si malee hin bareedu anaaf galgalli koo gonfoo warqee mataatti gonfattee mirgalma kee araaraaf dhaabbatte uumaa gadii uumamarra caaltee dhalootaaf darbeetu faarfama Maariyaam maqaan kee anis dhalootadhaa egaa hin callisu akka abboolii koo baganaan si faarsu raajii raajotaatii simboo lallabdoota miidhagina isaanii simboo qulqulloota maqaa kee dhalootaaf dabarseetan himaa addunyaan hundumtu ifa keen adeema siifan dhugaa ba'aa akkuma abboolii garaatti baatteetta waaqayyoon mootii Israa'el garaatti baatteetta waaqayyoon mootii Israa'el gaafan siif kennamu ani carroomuun koo eebba kee wajjiniin yoo seentu mana koo qaawwa koo duuchitee hirruu gola kootii guutuu na taasiste taatee furtuu kooti qaawwa koo duuchitee hirruu gola kootii guutuu na taasiste taatee furtuu kooti jaalala sargeeraa inni kan kee addaa haati dhugaasi kan hin qabne muda ergansi argadhee maaltu natti irrate Maariyaam kabajami madaa laphee kooti sittan irraanfadhe yaa haadha jaalalaa durbee koo kan nagaa jaalala kan keetiif lapheetu na dhiiga galataaf qophaa'ee kaasee baganaa koo tarree abbootaattaan si faarsa haadha koo kennaa abboota koo hiittuu dhiphina koo ulfina koo durbee singanu ayyoo koo barri koo si waliin xumuramee darbaa harmee haadha Yesuus anaaf isaadha koo yaa filannoo abbaa kennaa abboota koo hiittuu dhiphina koo ulfina koo durbee singanu ayyoo koo barri koo si waliin xumuramee darbaa harmee haadha Yesuus anaaf isaadha koo yaa filannoo abbaa filamtee abbaani kadhannaa fi eebbi dubree Maariyaam dachaa dachaadhaan nurraa bubbulu
Waaqayyoo araarsummaa qulqullootaa fi tolootaa wareegamtoota isaatiin nutti araaramuun fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Sagalee gammachuu subscribe gochuun kan maatii hin taane maatii ta'uun walaloowwan hedduu akka isin qaqqaban akka taasistan sin affeerreera.